بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhaamsi keenna ka lammaffa'aa karaa qissaa wahii walii odeessinee san keessa dhaamsa bareedaa walii dabarsuudhaan ka tokkoffa'aa eegallee isa lammaffarra jirra. Dhaamsi keenna ka lammaffa'aa sun qissaa nama gaarii tokkooti. Nama kana maqaan isaa Uways ibnu Caamir jedhama. Nama zamana Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiraate, biyya Yamanitti. Nama kana yeroo amantiin Islaamaa biyya Yaman geette amantii Islaamaa fudhatee Muslima tahe. Dhufee Rasuula Rabbi arguu hin dandeenye ammoo alayhi salaatu wassalaam. Namni kun nama ibaada'aan beekame, nama guddoo Rabbii ifii sodaatu. Xabi'aa isarraa jedhan halkan yeroo aduun dhiitee ishaa'ii salaatanii irraa bahan, halkan kun halkan rukuu'aa jedhee rukuu'aarra bula halkan guutuu. Halkan kaan ammoo halkan kun halkan sujuudaa jedhee sujuudarra bula halkan guutuu. Ganama yeroo lafti bariitu waan guyyaa kana nyaatu malee waan irraa hafe hundayyuu sadaqaa godha. Hiyyeessaa kenna, nama hin qabnee kenna. Yaa Rabbi, waan qabu kenne nama beelan ardha miidhame nan gaafatii yaa Rabbi jedhee dabarsa. Namni kun haadha qaba. Haadha isaa kanaa qiyaasa malee qajeela. Barasa qaba, nafni isaa addaate, dhukkuba barasaa kana fan nama bu'u kana itti bu'ee jira. Haadhaa inni qajeelee ibaadaa inni guddisuurraa Rabbiin guddaan isa jaalatee du'aayii isaa Rabbi qeebale. Waan inni kadhate hunda Rabbi irraa qeebala. Uways ibn Caamir jedhanii nama kana maqaan isaa. Yoos Rabbii guddaa kadhatee yaa Rabbi na fayyis jedhee Rabbi irraa fayyise dhukkuba barasaarraa. Dhukkuba barasaa kaan fayyi akkuma jirutti. Garuu bakka xiqqoo haga qeensa qubaa takka Rabbi garaa gubbatti hambiseef, akka inni ifii yaadatuuf gaaf tokko dhukkubarra tureedhe. Namni kun zamana Rasuulaa jiraate jenne alayhi salaatu wassalaam, ammoo ergamaa Rabbii dhufee arguu hin dandeenye. Taabi'a jechuu duuba gaa eega ergamaa Rabbiin argin taabi'a jechuu. Nama kana Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Rabbiin guddaan isa beeksisee nama kanarraa ummataa odeesse Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhan? Maal jedhee odeesse Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Nama tokko jira ka maqaan isaa Uways ibn Caamir jedhamu, gosti isaa Muraad keessaa ammoo Qarni, biyya Yaman jira. Warra isin deeggaruuf dhufu ka waraanaa keessa dhufa. Waraanni waraana Islaamaa ka Madiinarraa bahu kana deeggaruuf naannoo mararraa dhufa. Namni qophaa'ee jihaadaaf qophaa'ee jechuudha. Waraana kana keessa dhufaa. Namni sun nama kadhaa isaa Rabbiin guddaan irraa qeebalu, yoo dandeettan yoo gartan Rabbi naa kadhadhu jedhaani jedhe. Rabbi isinii haa kadhatu namni kuni. Waan inni jedhe hundaa Rabbi irraa qeebala. Sahaaban kana qabatanii taa'anii Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam aakiramanii, Abubakar Siddiiq biyya bulchee, isaanis aakiramanii, zamana Umar ibn Khaxaab biyya bulcha'aa jiru. Umar yeroo tuutti waraanaaf jettee dhufte gara Yamanirraa dhuftu hundaan gaafata. Abboo, Uways ibn Caamir namni jedhamu sin keessa jira? Hi'oo jedhaniin. Osoma yeroo hundaa gaafatu yeroo tokko yeroo tuutti takka dhufte gaafatee, Uways ibn Caamir si wajjiin jira? Ee jedhe. Koottu jedheen. Ka jedhuun eenyu? Umar ibn Khaxaab ka biyya bulcha'aa jiru, amiiril mu'miniin. Kun maal waraana baadiyyaarraa dhufe, biyya fagoo. Koottu jedhee yaame. Atin Uweys ibn Caamirii jennaan ee jedhe. Gosti tantee Muraadii jennaan ee jedhe. Keessaa Qarnii jennaan ee jedhe. Biyya Yamanii dhufte ee. Dhukkuba barasa dursi bu'ee jedheen ee jedheen. Rabbi irraa si fayyisee bakki xiqqoon takka qofaan si tafte jennaan ee jedheen. Haadha tantee qabdaa ta'ati isii qajeeltee isii kaddamtu jennaan ee jedheen. Hagas jennaan aboo Rabbi naa kadhadhu jedheen. Maal ammaan Rabbi sii kadhadhaa miti, sittu amiirul mu'miniina saahiba rasuulillaahi, sittu Rabbi naa kadhata malee an baadiyyaa irraa dhufe miskiinni kun Rabbi maal sii kadhadha jedheen. Aboo dhiisii Rabbi naa kadhadhu jedheen. Lakki Rabbi siin kadhadhu, ati Rabbi naa kadhadhu jedheen, sinarra khayrii qaba. Aboo dubbiin akkasii miti. Ergamaa Rabbittu nagaaf rahmani Rabbi isaanirra taa jiraatu. Akkana nuun jedhanii akkana nuun jedhani nama tokko ka akkanattu dhufa, yoo inni dhufe du'aa isaa Rabbiin qeebala, Rabbi naa kadhadhaa jedhaanii jedhe. Aboo Rabbi naa kadhadhu jedheen. Rifate amma rasuula Rabbi jedhe ee. Maqaa na dhawanii jedhanii ee boo'e. Yoos maal jedhe booyee Rabbi kadhateef. Aamin jedhee Rabbi kadhateefi amma eessa deemte jennaan waraana Islaamaatti dabalamee jihaada godhuu barbaada. Biyya tan feete jennaan waraanni bal'oo biyyi Kuufaa barbaada, biyya Iraaq barbaada jedhe. Maarree xalayaa sii barreessee bulchaa biyya sanitti sii barreessee akka kabajanii si qubsiisan sii godhaa jennaan hin barbaadu jedhe. Ummatuma miskiinaa keessa jiraadhee isaanuma wajjiin qubadhee isaanuma wajjiin nyaadhee jiraatuu barbaada. Addana baasanii akka addanna tajaajilan hin barbaadu jedheen. Didee biraa deeme. Biyya san dhaqee ofirraa waraana dabalame waraanuma wajjiin ofirraa jiraate. Horii hin qabu, hiyyeessa. Yeroo tokko namni naannoo inni jiru sanirraa hajjii namni wahii dhufe Madiinarra bahee Umarii wal argan. Yoos aboo nama Uweys ibn Caamir jedhaniin tokko ka biyya Yamanirraa dhufe jira achi jennaan een jira jedheen. Nama akkam nama miskiina ofirraa ibaadaa qabu Rabbii fi gabbaru laafaa tokko maa hin qabne horii hin qabne hiyyeessa ni jira jedheen. Aboo waan gootu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam akkana jedhe nama sayyoo dhaqxe Rabbi naa kadhadhu jedhiin jedheen. Hayyee jedhe namtichi gammadee hajjii fi fixatee guyyaa gale qajeelee itti dhaqe. Aboo Rabbi naa kadhadhu jedheen. Aboo si xamma hajjiirraa dhufe sittu du'aayin tantee qeebalamti ati naa kadhadhu aboo san itti dhiisi Rabbi naa kadhadhu jedheen. Amma shakke Umarii wal gartanii jedheen. Amiirul mu'miniina wal gartanii jedheen. Umar garte ee Umar arge jedheen. Umartu sii hime ee jedheen. Rabbi kadhateef. Hagana kadhadhaan kunuun ardaa keessa buuse dubbii. Ummanni martuu itti yaa'ee Rabbi nuu kadhadhu jedhaniin. Rabbi kadhatee fi halkan bahee dabre. Halkan bahee biyyi san guutuu keessaa dabree biyya Kuufaa dhaqee bakka namni tokkolleen isan beekne dhaqee fira Rabbii fi gabbaree haga guyyaa duutitti dhuftutti qofaa jiraatee osoo namni tokkolleen hin beekin Rabbii fi gahe. Wanni barbaannu amma yoo ati Rabbii kanaaf qajeelte yoo dhuga'aan Rabbii keenna sodaanne waan maraa Rabbiin guddaan nuu laaffisa. Waan guddoo Rabbi namaa laaffisurraa takka yeroo ati harka ol qabdee Rabbii kan kee jala yaa Rabbi jette Rabbiin guddaa sirraa qeebalu. Wanni guddoon takka san. Wanni ati harka Rabbi jala qabdee yaa Rabbi jette Rabbiin guddaan sirraa qeebaluun waan xiqqoo miti. Iyyannoo ati galfatte hundayyuu qeebalamuun Rabbi gabroota fitti nu dabale iyyannoo nu Rabbii keenya galfanne hundaa Rabbi nurraa haa qeebalu. Ibaada'aan itti gayan, sodaa Rabbiitiin itti gayan, haadhaaf abbaa qajeeluun itti gayan, hiyyeessaaf miskiina bira dhaabatuun itti gayan, sadaqaan itti gayan, salaataan itti gayan, sooman itti gayan, taqwaa Rabbiitiin itti gayan, ikhlaasaan itti gayan. Kanaaf jabaannee Rabbii keenyatti haa cinaa gallu, namoota gaggaarii Rabbii fi sodaatan yoo garillee irraa haa fayyadannu. Eega Rasuulli Rabbiitu akkas jedhee sahaabaan akkas jedhan nama gaggaarii yoo garte Rabbi naa kadhadhu jechuun waan gaarii. Waan Rabbi biraa qabu Rabbi beeka. Kanaafuu gaa dhaamsi keenya ka ardhaa gabaaban haganuma Rabbii keenya haa sodaannu. Dhuga'aan ikhlaasan Rabbii kanatti haa hidhamnu. Rabbi hamtuu hunda nurraa haa qabu. Khayrii hunda waliin nu haa qabu. Nama nurraa halkan kana dhukkubni qabee harkaa qabu ka bakki takka dhukkubdu hundaa Rabbi irraa haa kaasu. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya nuu fayyisi. Dhukkubsataa keenya, yaa Rabbi, keessaa alaa yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, jallataa keenya yaa Rabbi nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, jallataa keenya nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, wallaalaa keenya nuu barsiisi. Yaa Rabbi, wallaalaa keenya nuu barsiisi. Yaa Rabbi, dhabaa keenya nuu quubsi. Dhabaa keenya nuu quubsi. Rifataa keenya rifannoota jalaa baasi. Yaaddawaa keenya yaada jalaa baasi. Hunda keenya gammachuu addunyaa fi akhiraa waliin nu haa dhaabu Rabbiin guddaan. Haganaaf egaa haga dhaamsa sadaffaarratti wal geennu nagaa Rabbiitiin naa jiraadhaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.